Oromoon lafa hin qabne hin jirtu baadiyyaa keessatti. Laftis yoo jiraate oomishni gahaan hin argamu, sangaan hin jiraatu yookiin seeraan hin gahu, inni gahee immoo maatiirra darbee nama hundaaf waan barbaachisaa guutuu hin danda'u. Yaa ያሳዝናል ወላሂ። Waa'ee eshi maakii amma fakkeenyaaf Distii kanaaf distii mee distii ta waxii barbaad ta waxiitiif ta suugootu moo tan tokko qofa feeta? Distii meeqa barbaadda? Distii sii bichisiisa. Distii tokkoon ga'uudha, tokkoon ga'a. Amma distii tokko, istoofii luka tokko, achiin mee wanta bishaan itti fayyadamu, achiin immoo firaashii illee, firaashii yoo ofii kososuu bitee na baay'ata. Fuudhuu deemta haati. Ati fuudhuu deemtaa isa mana jaarratuuf naan galle. Jechuun ilaa ammaa eessa rafuu turte? Ka firaasha hin qabne ilaa ammaa maalirra rafuu turte ree? Fuudhuufi. An Finfinneedhaa bar har'a dhufee iddoo yuunivarsiitii. Okkoo eessa jiraatu deemta ati amma? Asuma Finfinneedha. Duraan eessa jirta? Finfinnuma jiraata? Duraan Shaashamanneen turre? Shaashamannee naan jenne amma dura. Shaashamannee illee guyyaa san dhimmaaf deemee an yuunivarsiitii tureemi, achi bahee as dhufe amma. Ee haa, yuunivarsiitii keessuma bultaa miree amma? Amma koo barnoota yuunivarsiitii Finfinnee yaane. Wayne. Gara rakkoon takka takka ta garaa nama nyaattu jira beekte, tan teetuun immoo ta waan fuudhuu deemtu fakkaatti. Illii miciyyoo dheengadda jaalattee, miciyoo dheengadda jaalattee ati si xallaayixee san si xallaaqamtee jirtaa meeti? Lakki maakii, eshi ani intala maalirra bula yoo fireesh hin binne? Simmintoorra bula. Duba dirqama Oromoon firaasha sii bituu qabdi. Ee. Ispoonjii maan taane walii hodhiirra rafii feeti. Guys, dhiifama naa godha, akkaataa inni itti nu gaafateetu nu amma kofalchiisaa. Bikka nama gudguddaatiin deema, bikka gudguddaan deema, dirqama istoofni naa bitamuu qaba. Dirqamni firaashin naa bitamuu qabaasi. Ay, nama kofalchiista garuu ishee jabaadhu, rakkoo No, qabutti gargaara. Serious wallahi maaki, barnootaaf as. Eebbi fulbaana osoo sin jedhu, ji'a 4 booda osoo sin jedhu, asitti birrii maallaqa kafalamee jira ka eebbaa osoo sin jedhu maal? Ilkee hidhate san maal hojjetteeti? Beeksisa. Ammallee beeksisa hojjedhu haa. Finfinnee keessa eenyu na hojjechiisa? Akkuma warruma si hojjechise san dheengadda si hojjetteefi san isaanummaan si haa hojjetan, nuti immoo repost sii goonaa, copy link sii goonaa, wanti view isaan barbaadan san nuti siif goona. Yagguu fedhan natti himan malee an amma sa'a kana barbaadeef sa'a kana hojjedhu naan jedhanii san. Duuba amma nuti fakkeenyaaf firaasha sii binnaa jennu. Firaasha sii binnaayyee, firaasha lamas ta'u takka sii binnaayyee. Distii illee, distii waxii sii binnaa haa jennu. Istoobii illee sii binnee haaya, san booda akkamitti itti fufta? Jireenya kan kee akkamitti itti fufa? Akkamitti jechuun akkamitti jiraachuu dandeessa? Akkamitti amma nuti san sii binne, dalagaa hin qabdu, an barataadha jette, akkamitti jiraattame? Ideaan kee maal inni? Yaa, that's right question. Sirrii. Maal godhaa? Asbeezaa al tokko rogatti. Asbeezaa roga bitee, xeefii xinnoo yoo bitee kenna irratti isaan akkasitti naa warra mana kireeffatu isaa akkasi naa hojjechiisu, yookiin immoo daabboo yookiin injeeraa alaa bitaa bitaa guyyaatti si'a lama si'a tokko osoo nyaadhe haga ji'a 4tti akkanatti jiraachuu. Maal haasawaa sun mucaan? Maal haasawaa jirta? Irra deebimee sagalee kee hin dhaga'amu. Maayikii irraa achi siqi xiqqishoo, keessa seentee jirta bar, maal taate? Eshi, wanti hin jedhe gaafii sirrii na gaafatte. Amma akki godhu, amma meeshaalee bitee, amma fakkeenyaaf istoofii binne haa jennu, istifa binne haa jennu, asbeeza alaa bitaa, daabboo bitaa, injeeraa bitaa, waxii manatti hojjechaa ta'a, akkasitti fayyadamaa. Even if ammootu al tokko yookiin xeefii kiiloo wayii hamma ta'e biteen achiin maal godhaa, warratti kenna, warra mana kiraatti naan kenna. Isaan yoo al tokko na hojjetan guyyaa 3 akkas. Akkasittiin dabarsaa jechuudha. Even yoo ulfaate ulfaate maa guyyaa si'a tokkoof si'a lama nyaataa hin ture. Amma ji'a 3. Siin galle jecha kee waan an siin jesse sii galee amma. Amma namni Maali tokko nama? Daggaffa gizee si godhe, namni tokko bar daggaffa yoo si godhe, daggafamteetuma haftamu achumaan. Bikka daggaffa si jaan sana tattaafattee hojii qansiraallee tokko hojjettee barachaa qaraatii illee fixaa jirtaami. Akkasi jiraattamu moo namni haa borus ummatuma kadhachaa yoo akkas ta'e xiqqisho itti fufa, itti guddata. Namni si galee kaayyoo kan kee ilaalee si gargaara. Sani si gaafachaa jira. Yaa, dhugaa jette. Ana amma bee ji'a 3 qofa be maakush siin galee ji'a 3 tana. Si galee ji'a sadan tana yoo xumure in gala ka achi booda wanti gargaarsa qabu. Hayyee, dhaggeeffadhu, namni laa si gargaaru dhabamu. Si galee, nuti carraa namaa hin gubnu, nama wanni hin jennu hin ta'u maal maal hin jiru. Ani maakiin amala kiyyatti namni carraa mataa isaa haa yaalatu. Amma hin gargaariin minaamin miti, namni as keessaa maybe ka si gargaaru dhaba hin dhabamu. Si galee, nama 3000 keessaa ka si hubatu hin dhabamu, ka istoobii si bitu hin dhabamu. Ati immoo himadhu akkaawuntii kan kee kunoo nama 3,600 jira, ati himadhu. Rabbiitu carraan rabbiitu nama wanti ijaa, si galee, himadhu akkaawuntii. Ish ish, 1059 64 25 46 5. Irra isinii deebi'a. Guys, ga akkaawuntiin as jala barreessitanii na jalaan gubinaati. Sirrii sirrii barreessaan jiran maaf koomentii jala warri koomentii maaliif sirrii barreessaan jirtan? Namninis kayfiitti kayfii mataarii. Ofii barreessaa jiru. Yookiin akkanaa goonu, maakush, namoonni fedha qaban, lammii lammii nagadha, namoonni fedha qaban seenanii too suna dubbisanii Kunoo follow galata. Namni gargaaruu barbaadan, guys, follow godhaati keessaan gargaarani. Dhumatti namni nama gargaaru dirqama asirratti mul'achuun dirqamaa miti. Warri gargaaruu barbaadan gargaarani. Kunoo namni akkaawuntii isaa himata as jalatti, nu anis rakkadhe jee. Nu hundinuu rakkattu. Wallahi guys. Biyya baqaa namni jiru hundi rakkataadha. Yemmoo laallate yeellam. Maal isa guys, waa namni tujjaarri fedhee hin guutuuf bar duniyaan hin guutamtu. Duniyaan hanqa feete ol qabaattullee hin guutamtu. Lammii lammii baay'ee si tajamaa follow naa deebisi keessaan si barreessaa ture bilikeelleen hojjetu. Ati ilaali, amma ilaali. Ijoollee feemasoota Itoophiyaa jirtan itti dhedhiyaadhu. Hono lammii faan beeksisa afaanii hojjetanii isaanii hojii dhedhiyaadhu. Beesta ta'e, qalxaaffaa ta'e jechuun nama wanti faxxaanyi tokko ni jiraami. Akkas ta'e, si galee? Ish. Yoo dheengate beeksisa waan hojjettee jirtu hojjedhu. Follow meeqa qabdame? 22,000 qabda. Yaa, wanta wanti dirqama follow keetii miti, si galee, akkaataati itti beeksisan uummataa dhiyeessituudha. Beeksisa namni follow zero irraa ka'ee miiliyoona seena, si galee miti. Dirqama follow minaamin miti. Viyuunis abdiin kuratiin ati numa dalagi. Abdiin muriini warri si gargaaru fedhu si haa gargaaru, gargaaraan warri gargaaru barbaadan firaasha hin qabu jee, istoobii hin qabu jee, distii hin qabu jee, maal itti kabraa? Ka biraa immoo wanta asbeezaa fa'aadha. Asbeezaa, shunkurtii, timaatim, ruuza, mokoroonii, paastaa, bakka waan hedduu isa barbaachisaa jechuudha. Maana kofaltan guys? Ani bar wanta godhaan jiru. Maana kofla uummanni? Warri gargaaruu barbaadan gargaaraan dhumatte, warri amma firaasha ispoonsara irraa ta'uu barbaadan ispoonsara irraa ta'a. Warri distii manaa'uu qabaattan yoo ta'e, distii haara'uu manaa yoo qabaattan, anaanis kun Finfinnee jira, dhufee haa fudhatu ja'a. Barataadha bar, maali boru eessa akka ga'u namni hin beeku bar. Dhumate warri firaashallee haara'uu mana qabdan yoo jiraattan, an Finfinneen jira, koottu narraa fudhadhu ja'a maqaa maakiitiin. Warri na jaalattan, shugguxii teessan warri jaalattan, yoon Finfinnee dhufe, warri boru dhufta buna naa affeertan faa distii kan naafi wallaahi sini galee. Kun nuti liqii namaa nurra jira, ganaa kafanu deemna guys. Liqii uummata irraa maamma bayaan yoo fedhe post sa'aatii 3 booda poostiin isin godhaa jee yoo maallaqan kafalin. እዳ ውስጥ ገብተናል እኛ እዚህ ጋር ጉዲን goote ijoolleen Su'uudiidha. Itti siime haa kunu kana caala akkam goona itti hime akkasii jechuu. Ati ashuu walii maa hin jiraanne? Nama lamaan ta'an isaan. Ani immoo tarii hin mari'anna garuu mee yoo iddoo barumsaa narraa fagaachuu baate mari'anneetu waan ta'u sirreessa. Ashuun nama gaarii. Kaameeraa hojjetaa bara silkiidhaan baay'ee silkiidhaan hojjetu ture mucaan sun amma yoo kaameeraa bitee hin beeku hedduu nama hojiiti. Si galee gaafa mana kana dhufu uummanni hundi waan takka takka gargaarree turre waan guddaa osoo hin ta'in waanuma aspeezaa wayii. Erga sani astiin deebine mucaan bakka follow illee hin qabu ture. Mana kana gisee dhufe follow 100n dhufe wallee takka naa wallise jechuudha. Wallee saniin uummanni Habashaa wanti godhee wallee bareedaa maal idiit godhee.